قال الإمام ابن القيم رحمه الله: إذا طلعت شمس السنة في قلب العبد قطعت من قلبه ضباب كل بدعة. Biiftuu sunnaa, ibsituu dukkanaa. Isiin tun faayidaadha. Khilaafni iddoo a'immaa afraniitti argamtuu taate garii ahkaamowwanii keessatti khilaafa mu'tabar jedhamtiiyya. Maaliif khilaafa mu'tabar jedhame? Khilaafa mu'tabar jechuun khilaaful fahmi jechuudha. Maaliif khilaafa fahmiiti jedhame jennaan gariin isaanii garii hin zigaalleree sababaa khilaafa sanii. Walam yubaddic ba'duhum ba'dan, gariin isaanii garii hin badda'asifne. Wadhaalika sun faallaa gartee egaa khilaafa argamaa taheeti idduu ahla sunnaatii, idduu a'immaa arba'aatii fi idduu firqaa daallaatti. Khilaafni firqaa daallaa irraa gaafa argame ni badda'asisa walii galanii. Khilaafni jidduu jaraatti argame immoo khilaafa mu'tabari, khilaafa fiqiiti waan ta'eef sanii jecha waliin badda'asifne. Idan khilaafni lama jechuun barbaanneeti. Haya. Akka raafidaatii qadariyyaa kana fa'a, gaafa raafidaaf qadariyyaan argamte, haya, shiicaan khawaarijaa wagguu argamte ni badda'asisan jarri hundinuu. Firqoowwan tun wagguma argamte a'immaan hundinuu ni badda'asisan. Jara afran malee ulamaa'onni biraa ka jirus warreen ilmii qabanirraa khilaafni gartee gaa warreen firqaadhaa fidde kanaatu khilaafa fahamiitii miti, wa innamaa nasha'a anil hawa, fedhinnaa jala deemuurraa uumame malee fahamii fiqii keessatti argamee miti. Maarree khilaafa gartee li'annahu lammaa kaana khilaafan nasha'a an ittibaa'i hawa, khilaafa fedhinnaa jala deemuurraa uumame wagguma ta'e, haya, isa san irratti gartee gaa zigaal isa san irratti zigaaluun watabdiic badda'asisuu fi jarri faasiqa jechuun argameeya. Ammoo ijmaaciin nuti jenne gartee gaa duba khilaafni lamatti qoodama jechuu irratti ijmaacatu jira jenne. Asaabaan nabii rabbi wagguma khilaafni isaan jidduutti argame waan idduu isaaniitti lam yucaatib ba'duhum ba'dan, gariin isaanii gariin zigaallee gariin komanne. Ammoo akkanaa jen, wagguu qadariyyaan argamte Ibnu Umar akkii je namicha tokko, maqaa isaa ammaan irraanfadhe, Bukaarii keessa deebitee ilaaluu dandeessa, Musliimis akkanuma Muslim keessa deebitee ilaaluu dandeessa, itti odeessi jeen jara sanitti, ani isaan irraa qulqullaawaadhaatti naa himi. Idan tabarra'a wala maa tabarra'a, mas'alatul walaa'i wal baraa'i jechuu arganne laa bid'aan tun aya amma qadaratti amananitti ya Muslimtu odeesse laali. Eega akkana ta'e khilaafni gartee gaa al muctabaru, khilaafni muctabarin tahin kan gartee gaa ittibaa alhawaa irraa uumame, khilaafni fedhinnaa jala deemuu irraa uumame kunii fi khilaafni gartee fiqhii keessatti, ahkaama keessatti, khilaafni gartee gaa fahamii hadiisaa keessatti uumame walitti hin qiyaafamu. Qiyaasni kun lama, khilaafni kun lamaan maaliif akkana siin jenna sii galee? Wal dhabiisa jidduu asaabaatti argame ka akka hadiisa Banii Qureezaa jennu san warra dallalfatee homaa gartee nuu fi ahlul bid'ii wal dhabnullee akkuma jarri nuu gartee gaa adda wal hin baasin nutilleen adda wal baasu hin qabnu warreen bid'aatiin warra je'u jira. وهذا جمع بين الضدين، waa wal faallessu lama walitti qabuu jedhama kun. قياس مع الفارق، qiyaasa gartee مع الفارق jedhama kun, waa wal hin fakkaane. قياس في مقابلة النص illee jedhama ammas. Haya. Qiyaasni jarri oofe kun faasidi naman. Namni shubahaa akkanaatiin dura dursoo deeme ibliisii dhagaye. لما قال الله عز وجل: وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. إبليس maal? خلقتني من نار وخلقته akkana jedhee didee miire. إذن وهذا والإتيان بالشبهة في مقابلة النص إنما هو فعل إبليس، كن فعل إبليس يجو. هيا هيا، kaafirtoonni illee ammallee dalagaa kaafiraati. Kaafirtoonni maal jedhan? إنما البيع مثل الربا jedhan immas. Haya, قياس من قاس. Mee namana qiyaasni nama gartee khamriidhaa fi tuffaahi irratti qiyaasee fayyaa ta'a. Tuffaahi jechuun waan dhugamu gayru muskir, nama sakraansu. Tuffaahiinis ni dhugama, khamriinis numa dhugama. Hayyee, walirratti qiyaafnee khamrii dhuguun ni baqqaa haa jennu namni tokko yoo ka'ee je, هل هذا القياس صحيح؟ لأن الشريعة، لأن النص جاء في تحريم الخمر. Waan tahriima isaa keessatti nassiin dhufee fi waan nassiin ittiin dhufee walirratti qiyaasuun ta'a hin ta'u jechuudha. بشبهة أن كل منهما شراب. Jarri hundinuu sharaaba jechuu shubahaa kanaan kaanee gartee khamrii tuffaa irratti qiyaafne, homaa gartee gaa akkuma tuffaa itti khamrii dhuguun ni ta'a yoo jenne, هل هذا القياس يكون صحيحا؟ لا. Wa akkasuma dubbii warra gartee خلاف معتبر fi خلاف غير معتبر، خلاف الفهم fi خلاف الهوى. خلاف المعتبر هو الذي نسميه خلاف الفهم، وخلاف الهوى هو الذي نسميه بخلاف ماذا؟ غير معتبر. خلاف kanaa kana lamaa walirratti qiyaasuudha hojiin gartee warra ikhwaanaa. وقد يقول بعض الجهلة. Gariin nama wallaalaadha takkaahuu warreen odoo beekanii jallatan, مفتون jedhamu. Laal, warri eeguma dubbiin adda bahee jallate, وهم من هم مفتون، مفتون jedhama, warra jallate, warra mokkorame. أو المغفلين. Takkaahuu warri qara'ee qa'ee gaffale, warra qara'ee dagatee jira la مغفل. Aya, gaffallaani namni isa shubbisiise fuudhe. Warri gartee gaa firqaa ikhwaanaa irraa kana takkaa gartee gaflaadhaan karaa kana qabate, takkaa jallinumaaf jecha مفتون ta'ee kana qabate, takkaa wallaalumaan karaa kanarra deemu maal jedhan? دعونا نجتمع، دعونا نجتمع، nu dhiisaa, ni tokkoomna, ni tokkoomna, ni tokkumma, tokkumma, tokkumma. Saboo ajaa'iba rabbii! نجتمع، نجتمع، نجتمع akkana godhatan. Nageenya isin jaraa akkana godhatu. Tokkummaa, mee harka wal qabadha, adda wal baafnaa hin baafnu, salafii waliin hin jen, suufiyyaa hin jen. Siiba ka suufiyyoomin akkamitti suufiyyaan jenne? Nuti numa jenna. Yaa akhi, ka khawaarijoominis khawaarija, ka gartee ikhwaanomin ikhwaan, ka ahla sunnaa wal jamaa ta'eenis salafi ni jenna. Akkamitti isaano nuti muslimtoota كلنا واحد، hundi keenyaa'uu tokkich، نجتمع. Ya salaam! Mee xurumbaa keessan afuufaa jeeyin, bakka inni ga'uu laalla. Ayya. دعونا نجتمع مع الصوفية. Deemee deemee galmi isaanii waa gabaree irraa coratuu qofatti deebi'aa beekadhu. Bakki inni dhaqu hin jiru. Adeemsi kana, adeemsi jallinaa kun waa takka gartee adeemsi isaa kun deemanii deemanii maallaqa uummataa walitti gugguurratanii waa magaalaatti mana jajjaarratuu fi waa akkana xuxuuxatu adee malee waa takka jijjiiramni jarri fidan hin jiru. Siiboo eega iyyuu jammaranii ammaa amata meeqa lakkoofsisanii, masjiida kan biyyaa ijaaran, hajjii kan biyya geessan, quraana kam dhaaban? Mee woma jarri ummata islaamaatii dalagan natti himaa isin. Ni jira? Takkaa dhageessanii jiran? Waa tokkon dalaganu, biqiltuu tokkollee hin dhaabne jarri. Waan si ajaa'ibu, mumkin dhaabuun isaanii san ni mala, an arguu baadhullee waan sangaa biyyuma hundatti itti jira. Yoo dhaabanis saniin gartee namarraa adda hin ta'ani. Silaa waan namarraa adda isaan godhu hojjechuun qabani. Homaan fidanii aqiidaarraa wal baasuuf biyya baasuu qofa wanni isaan biyyaa fidan. Akhi, wanni isaan gartee biyyaa fidan baga ittiin isin ga'e jedhanii guyyaa moolidaa miidiyaa irratti ba'anii nama eebbisuudha. Barakaan isaanii kana yoo barakaa ta'eef. Deebi. Warra gartee gaa duraan namni irraa isaan gabbaruu irraa dhaabate, isaanis faqiiha jabaadha, isaan illee nama jabaa jedhanii akka namni gartee gaa bida'aa jibbuu dhiisu, akka namni gartee quburiyyoota jibbuu dhiisu, ahlu bid'aa jibbuu dhiisu kana gartee حاجز الولاء والبراء، girdoo gartee gaa walaa'iif baraa'ii ka gartee ahla sunnaa fi ahla bida'ii jidduu dhaabbatuutti jiru isa san cabsanii nama walitti naquu qofa bu'aan isaan fidan. هل هذا نتيجة مباركة؟ وهذه ها؟ kuni rakkoo isaan fidan, jallin ضلالات، salphina isaan fidan, kasaaraa, kisaaraan jarri fidan kana. Bu'aan jarri fide hin jiru tokko. Yoo jarri bu'aan jarri fide jiraate immoo lakkaa fida. Aya, ganaa sirreessina, hajjiillee ni sirreessina. Yaa salaam! Sii jarri maaluma of se'aa? Aya, inumaahu hogguu jarri qabanne jedhan, dhiyoon tana qarshii 183,500 ture. Yoom takkaa qaala'ee miti qarshii 200,000 fi meeqa dhufe? 47 dhufe. Samii bahe. Ayna hum mee eessa jiran duub? Eessa jirtan jaran jedhaani? Maa sumunumallee nuun hir'isin. Hir'isuu miti bakkuma sanitti illee maa nuun eegin. Ahaa. Wa antum laa tamlikuuna durran walaa naf'aa. Waa takka. Ayya. Duuba hoo. وغيرهم وقد حصل الخلاف بين الصحابة Ayya. وكذا بين الأئمة ومع ذلك ما زال الصحابة يتعاملون. Maal jette mee itti naa deebi. دعونا نجتمع مع الصوفية Suufiyyaa wajjin haa tokkoomnu jedhan. Aboo warra suufiyyaan ta'in wajjiniin tokkoomnaa jedhan. Siiniif saaniin ifirraa dhiisaa jedhan. Hin jenne? Maaluma godhata jarri kun hin jee rabbii jee. Maa akkam nama tuffachiisu boo. Waanuma jaraa nama sii bonamu keenyas akkana ta'e wagguu jette nama si gaalchisaa. Namni duraan gartee tawhiida irra ture sunna irra ture deemee deemee akka yaa rabbi akkasuma hin godhin jee rabbiin kadhu. Wani rabbiin kadhattu yaa rabbi akka jarri dhama'e kanatti nun dhamaasini sunna kanarratti bayaana kanarratti nu jiraachise irratti nu ajjeesi rabbiin kadhu malee waan ajaa'ibaa ta'e jarri haaya. Haaya. Akkana jedhan. بين الصحابة Kunoo jidduu sahaabaattu khilaafni argamee ture siin jedhan. وكذا بين الأئمة. لا لا وهذا من شبهتهم واضح وكذا بين الأئمة الأربعة جدو أئمة الأربعة اللي خلافني أرقمي تري ما زالوا يتعاملون جري قرتيقا ولين تقطعني دلقتور عن ديمني سنية أدى ولين بامني كان أفو قرتيقا نوتيس مع جميع الفرق يا تقوم نوجد جامون جان لعله هندي قرتي درسا هندي هو قبق أباتور أبو دندا إسان أكنا لا هو أكنا جوسان kun immoo dubbii taphaa sitti hin fakkaatin dubbii aqiida ahla sunnaa wal jamaa irraa nama deebisu. Maal kana daliila godhatanii firqaa daallaadhaa wajjin tokkoon barbaaduun kun. Aya. Ni jenna. Yaa jaran yaa ikhwaaniyyoot bar mukhaalafaan ashaabaatii fi mukhaalafaan a'immaa arba'aa laysat hin taane fi usuulin fi aslan kulliyyii keessatti miti jarana usuula keessatti miti jarri wal dhabe. Yoo gartee kitaaba irraa laaltanii arguu barbaaddan jarana kunoo kitaaban ulamaa islaamaa laalladha. Aya kitaaba ibaanaa gartee gaa libni baxxaa kitaaba ibaanaa jedhamu ka ibnu baxxaa bitadhaa laalaa jaran waldhabbiin jaraatii fi waldhabbiin gartee gaa amma isin jettan kun waladda. Kunoo iqtidaa'u siraaxil mustaqiim illee bitadhaa laalaa yoo hin qabne yoo manaa qabaattan gaffuudhaa dubbisa yoo dubbiftanii jiraattan hojiitti hiika yoo diddan rabbi isin xiqqeessa jeen. Ayya. I'tisaam kitaaba shaaxibiidhaa bitadhaa laalaa jeen. هذه فائدة. ومن الأسباب الحاملة سبب ونما خافت الرأي مال الرد سبب نما خافت الرأي بر حقا قال لك سني به الرد وانما خافت الرأي جم خرا قرتيغا عقيدة على السنة والجماعة قال لك سورة وانما خافت الرأي غرا قرتي غري باطلات غرو الرد وانما خافت الرأي غرا غري بدعات غرو الرد وانما خافت الرأي آية غرا بدعاء الراد أورغمان سنتي غرو الرد وانما خافت الرأي حسدين نمني توكو توكو والحسديتي lakkii gartee gaa namichan hassadu kana garee kana humna godhadheetin isa injifadhaadhaa fi quudhaa dadhabbiif gama biraa goruun argamaa. Nas'alullah assalaamata walcaafiya. Kuni mokkora guddaadha iyyaadan billah. Na'am. Eeguma haqni haqa ta'uu bareeyyi hisdiin isa kaasa waan kanarratti. Yaaboo gartee gaa duuba jabeenyi hisdiidhaa isaan kaasa duuba. Haaya jabeenyi hisdiidhaa. Gara ta'uutti isaan kaasa. Firqaa baallaa ta'uutti ilaal. Dantuma ifii bakkaan ga'uuf. Fahalakuu duuba ni halaakaman. Dubbii tana yoo ilaaluu barbaadde kitaaba ash-sharii'aa jedhamu lil aajurri isa banii ilaal isatu awwala irratti sababaa namni tokko tokko ittiin firqaa ta'uun itti argamurra kana faadha jedhee dubbate yaa rabbi najaa nu baasi. Na'am. Hasbuka. Jabeenya gartee gaysaa.